Booyyee jecha ilma namaa warra hin hinaafne booyyee malee jiru. Kanaafuu booyyeen hin hinaafa. Kormi horiillee hin hinaafa. Wal dhoorga. Warra wal dhoorgataatti dhuunfata beektaa. Wannummaan uumaa ummata lukuullee natta. Kormaa lammataa ofirraa dhooftee ariitee nyaattee injifattee dhuunfatti. Namni ammoo jaartii ofiin nama lammataatii hayyamu kun maali inni sirna gadaati. Akkam godha? Waraana isaa hin beeka eboo isaa. Balbala dhaabee seena inni mana. Yoo dhufee jaartii waraana balbala afotti arge karaa gara biraa deema. Ganda biraa dhaqee bula jecha. A'uudhu billaahi. Mee laala waan suukaneessaa hagana gahu. Haya abbaan sirna gada'aa kana leelliftu jaartii tee waddeessa qabsiisii namni biraa itti haa galuu hin hayyamtaa? Sirna gada'aa malee nan baasu jette ree sirna kana jette kan bilisoomsullee karaan itti bilisoomullee karaa sirna kanaati jette sirni kun absolutely waan ilma namaatii ta'u jette amante tanallee waliin amanuu qabdani akkam goota? Dubbiin hayxi jirtu tana wanni sirna gada'aa jedhani warni abbaa gada'aa jedhani qabu tana. Hin jiru yoo jette abbaan hin jiru jedhee si odeesse abbaa hin beeyne nama hin beeyne maaliif jennaan ummanni keenya ka islaamaa hedduun isaa naannoo warra waaqeffataa maqaa itti baasanii kana. Duraan nu awaamaan beenna. Waaqeffataa maqaa itti baasanii amantii godhanii ummata Oromootiin amantiin kee kana ka original aslii Oromoo tokko godhu kana jedhanii siyana qaban kana ati hin beeytu. Takkaa dhalattee warra kana hin agarre barruu warra si qopheessee sii kennetu jira. Barruu san callaa dubbifte malee sirni kun maal akka ta'e hin beektu. Warra waaqa qale jedheeti horii baktaaye nyaatu. Ka namni qalee miti ka waaqni qale jedhanii nyaatan. Horiin baktaaye, horii ofiin du'e nyaatan. Sirna kana akkana qaba. Horii ofiin du'e abadan lafa lafa hin bu'u hin nyaatama. Hayyee kana sii wayya kana filatte yaa islaam. Sirni ati goottuuf kana. An ka na ajaa'ibe kana, namni Islaamaa tokko ka dukkanarraa ifatti eega bayeen dubatti dukkana deemu malee jedheet bakka ayyaana isaanii, bakka sirna isaanii san dhaqu kuni sila Islaamummaa akkamii qabattee ati fuula Rabbii afotti hin milkaa'aa of eegaarta? Akkuma nama jireennuma addunyaa tanattuu mee akka aakhiraa ta Rabbii san si jalaallee haa dhokattu, yeroof haa wallaaltu yookiin. Akkuma aadaa jireenna uumaa amma namaa asirratti ardi tanarratti nama waliin jireennaatittu ati jaartii tantee namni biraa akka ati galu hin hayyamta. Ati har'a kal'oo uffattee aadaa teenna jettee gonfaa godhattee surree illee ofirraa mulqitee aadaa teennaa miti surreen illee kootiin jaakkeettaan uffannu illee aadaa teennaa miti. Baasi ofirraa kana hunda gati. Gonfaa hidhadhuutii bullukkoo uffadhuu deemi. Kal'oo uffadhuu deemi. Aadaan sirna gadaa kana. Kana deebi'uu barbaadde hin dandeetta. Uffanni biraa hin jiru ree. Kal'oo sukkuumtee duugdee uffatta. Gama biraatiin sirni gadaa absolute democracy nama hundaayyuu wal qixa godhaa waan jedhutu dubbatama. Mee sanillee waa isinii hima. Sila Cawwaa Baalchaa waan jedhan dhageettanii beektu? Cawwaa Baalchaa waan jedhan dhageettanii beektu sirna gadaa keessatti. Baalchaa jechaani nama walaba. Cawwaa jechaan ummata walaba hin ta'in. Ka gabroome. Ka akka dubartiitti rakoo itti qalanii namuu qoodamee addaan gala. Keessattuu gosti warra bokkuu, gosti warra bokkuun keessa jiru keessattuu warra kana fudhattee galfatti. Maatiin kun mandara tokkotti bakka addaatitti qubsiisanii achitti gogaa duugsisani. Gogaa hin duugu gogaa uffatan kana jara duuga. Jara tana waliin hin nyaatan waliin hin dhugan akka najisaatiin ilaalan isaan. Wayaa isaanii yoo si tuqe muka kaaroo jedhantu jira. Baala muka kaaroo san fuudhanii isa tumanii bishaaniin bulbulanii saniin ofirraa baasan najisa. Akka fakkeettaatti isinii hima, ragaan isinii hima. Nama tokkotu nuun soddaadhani. Ganda cawwaa warri cawwaa kunillee uummata waliin mana hin ijaaraa waan akkanaa kana ijaarsa manaa wayiititti gadaa dargiitii yaadadha. Safaraa ijaarsanii gosa safaraa ijaaruu kanarratti namni yaa'ee mana ijaaraa jira. Nam soddaa keennaa kun ol bahee mana maagareet irraa gadi bu'u itti qabbanoofte. Qabbanoona wayaa wayii huccuu wayii lafa jirti. Wayaa kana namni cawichaa kun, namni cawaa kun